Lammiileen Itoophiyaa Ameerikaa jiraatan hiriira nagaarii facheessaan Waashingtan DC'tti waamaniiru. Qindeessitoota hiriirichaa keessaa tokko kan ta'an Adde Biraanee beekaa galatooti. Kaayyoon hiriira kanaa jedhan Adde Biraaneen pirezidaantii Joo Baayiden waliigaltee aangoo keessaa Itoophiyaa qof murteessuu fi qoqqobbii biroo isaan kaan balaaleffachuudha. Onkoloolessa 24 bara 2013 lammiilee juntaa wayyaaneen ajjeefaman yaadachuu akkasumas ajjecha naannoo Amaaraa faffaaritti ga'aa jiru balaaleffachuuf akka qophaa'edha. Turtii OBN faana taasisaniin kan beeksan. Warra shororkeessitoota juntaadhaan yeroon taanetti kan galaafataman isaanii yaadachuu waggaa tokkoffaa san jechuudha. Kan biraammoo pirezidaantii Joo Baayidenii fi mootummaa yookaan warra paartii biyya kana bulchuu fi sagalee filannoo ummata Itoophiyaa kabaja. Ummanni Itoophiyaa waan barbaadu filateera. Eenyuun akka barbaadu filateera. Dirqamatti kenneera. Sagalee ummataa filannoo ummataa eegaa. Itoophiyaa sinitti bulchaa miti. Ummanni kan isa bulchu filateera. Mirga ummata Itoophiyaa eegaa. Miidiyaan Ameerikaa fi biyyoota lixaa haala qabatama Afrikaa odeeffannoo sobaa akka tamsaasaa jiran haala biyyi keenya Itoophiyaa keessa jiru afaan faajjessanii gabaasuu isaaniin hubachuu dandeenye jira. Kanaaf odeeffannoo miidiyaa kanneen hin tamsaan akka maddaatti fayyadamuu dhiisuun burjaajii odeeffannoo sobaa jala hawaasa keenya baraaruun barbaachisaadhas jedhan. Doonaald Tiraamp maal jedha? CNN's fake news jedha. Miidiyoota biyya kanaa fake news jechaa ture. Amma isa inni jedhe sana nuti immoo nurra qaqqabee dhugaa beeknu biyyatti yeroo bilbillu isaan fakkeenya warri shororkeessitoota warri juntaa Finfinnee qabataniiru qabachuutti jiru ani taasawu. Nuti immoo qabatama maatiitti bilbillee akkasuma ta'ee ragaa baanee miidiyaa isaaniin illee akka fake news ta'ee uummata naannoo waliin hojjennu wajjin hojjennu kana booda. Miidiyaa kana akka amantii irraan qabaanne miidiyaa sobaa akka ta'e is keessattu wanti dhugaan nu gargaare waa'ee UN baasee sana. Mormiidhaan qomasaa rasaasaaf kenne kanaan gurraa TPLF faree qeerroo qarree fi hawaasa bal'aa Oromoo akka ta'e ibsuun dhaabbileen Oromoo fi namoonni siyaasaa Oromoo tokko tokko dantaa sabaa kan fedhii isaanii dursaniin TPLF uummanni qabsoo addaawaan ofirraa kaase tumsanii Finfinneetti deebisuuf carraaqaa akka jiran ilaalaa jirra. Kanaaf uummanni Oromoo lammuu hin garboonfamu jedhan garee kana dura dhaabbachuu akka qabus waamicha dhiyeessan. Kan kana booda dhuftu ishee kana dura caaltu sana. Uummanni Oromoo madaa isarra jiru, isa amma irra jiru isa arge kan kana booda caalatti dhufu sanaan beekee aangoo siyaasaa argamuu danda'uuf boru itti darbuu danda'uuf jedhee dogongora lammaffuu seenaa keessatti hojjechuu hin qabu. Yeroo kanatti waliin dhaabbachuu qaba.